Amma fakkeenyaaf lakkoofsa 55 kana yooniif tokko jaarsa jennee fudhanne, tokko ammoo jaartii jennee fudhanne, lakkoofsi 55 kana biraa tokko ka'ee lakkoofsa 4 bira dabala. Hoggaa lakkoofsa 4 bira dabale, lakkoofsa 4ffaan jaartii lammaffaati yooniif jenne, haala sani yoo oofne masaanuu jaama. Ta sanduuqa xiqqaa warqeen keessa jirtu san bantu, isii ati naqamtu tana keessa jirtu hundatti yaaleetiin dadhabe. Dubartiin takka heerumtee mi'aa jireenyaa jaarsa isii wajjin dhandhamu jirti yooniif jenne, obboleettii isii ta'e osoo heerumtee mi'aa kana hin dhandhamin mana isaanii tiraazii xiqqabdee raftu sani akka jaarsa isii kana heerumtee jaartii lammaffaa taatee fi mi'aa jireenyaa tana isii wajjin qooddatu, halkan tokko isii bira rafee halkan tokko isii bira rafu hin feetu jechuu, kophuma isii dhandhamuu fi warqee san fudhadhee baduuf miti naamani kan qulfeena jalaa jabeessituuf maali? Yeroo takka takkaan suuraa ala ka'eetuma akkuma namoonni tokko tokko mana namaa jala dhaqanii suuraa kaanii kun alhamdulillah asirra geenye jaanii suuraa posti godhanii nuun dararan kanattiin anis oggota akka suuraa posti godhee kun alhamdulillah wanti yeroo dheeraa lafaa ture kun na harka keessa jeetumaan posti godhuuf malee waan biraatiif miti, akkasin eelaan qabate na qabate. Biroo, maal taateeti hidhamte? Barra ni hidhamuu kee tokko qabu amma waan tanaan dhagee. Biroo kiyya, funyoo meetira 3 taate jaanitti barra akka armaan na hidhanii duru murtee nan murteessanii. Biroo kiyya, funyoo meetira 3tiif jecha akkamitti si murteessan? Waggaa meeqa si murteessan silaa? Mee dhiisi biroo kiyya, waggaa 2 guutuu na murteessanii funyoo meetira 3tiif jecha. Ajaa'ibuma, dhugaa nama ajaa'iba, funyoof jecha kan waggaa 2 guutuu si murteessan. Ajaa'ib! Biroo kiyya, funyoo qofa sitti fakkaateen gaa kan waggaa 2 guutuu na murteessaniif sababni biraatis jira. Maal seete? Funyoo meetira 3 san gubbaa bara fiinxasirraa dibicha tokkotu jira laal, sangaa sani kan waggaa 2 na mure malee funyoo haada bichaan se'in kan waggaa 2 guutuu na murteessaniif funyoo san fiinxasii gama gamasirraa sangaatu itti hidhamee jira ayyee. Barattoota, ani barsiisaa maatisiitiin jaama. Barnoonni keenya kan guyyaa har'aa gatii xaa barbaaduudha. Wanni jee isiniif gala? Ee, nu galee barsiisaa, gatii xaa jechuun garuu hiikkaan isii maali? Gatii xaa barbaadu jechuun lakkoofsa hin beekamne barbaadu jechuudha. Yoom nu barsiifte barsiisaa lakkoofsa hin beekamne? Jechuun kiyya bara lakkoofsa jijjiiramaa jechuudha. Lakkaa nama qofaa miti, lakkoofsis ni jijjiirama. Ati tana jetta, ganaa bireedii itti aanu keessatti masaanuu lakkoofsa hunda barachuu teessa gurbaa. Dubartii yeroo jaarsi isii jaartii biraa irratti fuudhee masaanuu jaama. Lakkoofsi ammoo wal fakkaatu abba lama gizaa wal bira barreessee masaanuu walii jaama. Lama yeroo jettu maal jechuu barbaadde? Fakkeenyaaf amma 55 yooniif wal bira barreessine, isaan lachuu 5 5 wal fakkaataniimi. Kanaafuu isaan lamaan kun masaanuu waliitti jechuudha. Laal, maal seeti, osoo akkas hin taane masaanuun lakkoofsa 5 lakkoofsa 4 gurbaa. Amma fakkeenyaaf lakkoofsa 55 kana yooniif tokko jaarsa jennee fudhanne, tokko ammoo jaartii jennee fudhanne, lakkoofsi 55 kana biraa tokko ka'ee lakkoofsa 4 bira dabala. Hoggaa lakkoofsa 4 bira dabale, lakkoofsa 4ffaan jaartii lammaffaati yooniif jenne, haala sani yoo oofne masaanuu jaama. Jalqaba irratti ati masaanuu jechuu hiikkaan isii ta dhugaa siif galtee? Ee, masaanuu jechuun nama waan ifii jaallatu obboleettii fi hin jaallanne jechuudha gaa. Akkamitti barata? Amma dubartiin takka heerumtee mi'aa jireenyaa jaarsa isii wajjin dhandhamu jirti yooniif jenne, obboleettii isii ta'e osoo heerumtee mi'aa kana hin dhandhamin mana isaanii tiraazii xiqqabdee raftu sani akka jaarsa isii kana heerumtee jaartii lammaffaa taatee fi mi'aa jireenyaa tana isii wajjin qooddatu, halkan tokko isii bira rafee halkan tokko isii bira rafu hin feetu jechuu, kophuma isii dhandhamuu feeti. Namni akkas ta'uus lakkoofsi duubaa akkasi. Lakkoofsi akka namatti waa masaanuun jibbu masaanuu ifii ni jaalataan anjiigaa barsiisa. Hundaafuu hidda guyyuma geesse salaataniiti. Gaafa mata duree masaanuu lakkoofsaa geenye gaffa geenyaan baranna. Gaafa sawwanni hundinuu adda sii baati. Tolee barata. Barsiisaa, yooniif naa fayyamte gaafii takkaan si gaafachuu barbaada. Barata, bireediin tunis bireedii jaffaadha waan ta'eef ni beekta, lafti teenya ni hawwiti. Kanaafuu guyyaa itti aanu qabattee nuuf naa dhufte gaariidha, yeroon tun yeroo mareedha waan ta'eef. Waan ati hin beekne sin gaafadhu, barataanuma ati beektuun si gaafadha. Akkas jennaan barataa, laal, wanni beekuu qabdu. Yeroon yuunivarsiitii barachuu jirutti maatisii A fideetiin, keemistirii A fidee, baayoloojii A fidee, fiiziksii A fidee, English A fidee, barnoota hunda isaaniitu istaatiksiis A fideetiin yuunivarsiitii bahe. Waan gaafii tanati hin beeknes gaafadhaa tanati hin beeknus sin gaafadhu jettee natti hanjamtu hin qabu. Gaafii barbaadde gaafadhu. Sanuu barnoota hundee fiddee ati barsiisaa hin taatu barsilaas waan biraa taata malee. Ani barsiisummaa bari dirqamee osoo hin ta'in fedhii tiyyaanin baradhee yuunivarsiitiidhaa bahe. Siif galaa miti barataa. Kanaafuu gaafii sin gaafadha naan jette san itti fufi siif deebiseetiin sitti agarsiisa. Akkas taatu afaan Ingiliffaatiin gaafa waraabessi kutee sareen dutti jechuun maal jechuudha? Barataa wanni si ajaa'ibu an akka ati gaafii tana na gaafachuu deemtu ani akkanumatti hin beekas keessatti. Akkas taatu barsiisaa maatii si osoo hin ta'in raayidummaadha baratte gaa. Ani gaafummaan hin baradhe jettee mataa kee jalaa haaddattee dhuftuun si beeke barataa kashlabbee akka taate. Gaafuma na dhibde si gaafachuu koyyaatu yaa barsiisaa akkas lolchisaati. Usnurraa duriyyee wayii. Barsiisaa atis beekumsi qabdu kun barattee dhufte malee waa beekumsa uumamaan rabbiin si kennee miti. Kanaafuu wallaalli qaaniin qabu waan takka wanii lolaan naaf deebistu hin jirtu hin beeku naan jettees useetumaan deemu malee waasillee na ajaa'ibu akkatti loliin tasgabbaa'e. Ani wallaalee osoo hin taane gaafii akkanaa ati na gaafachuu keetiitu na lolchise. Silaani beektatee suuta tasgabbiidhaan naaf deebista malee lolaan naaf hin deebistu. Ni hin beeka naaf gala gaafii xiyya akka lolaan firraa biloo godhuu deemtu. Akkas taanaan siif hin deebisaa dhageeffadhu. Gaafa waraabessi kutee sareen dutti jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha jettee na gaafatteemi? Dhageeffadhu. Waraaboo is go, dog is Jaalallee too mee dhugaa isaa natti himi kaa jalqaba guyyaa na jaalatte akkamiin na gartee na jaalatte? Jalqaba guyyaan si arge gaazexaa irratti maqaa fi suuraa kee arge. Hoggaan gaazexaa lafaa fuudhee ilaalu akka lootariin sii ba'e gaazexaa gubbaatti barreeffamee jira. Suuraan keetis achuma lootarii gubbaa jira. Achumarraa wulii si argee si jaaladhe. Waay anuma jaalatte paa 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 eh yaa dhala lootarii. Gaazexaa irratti akkuma maqaa kiyya gartee lootariin naa bahuu argiteen jaalattiin irraa si qabdeemi? Haay yaa jaalallee lootarii bara tuulii maaliin si baase maqaa kee lootariyyee jeetiin si yaamaa maqaa biraatiin si yaamu. Yaa dhala tombola. Durba an amma deemuufin jedha isaan hojiittis naggeera. Kanaafuu ati mana kana sirriitti akkuma duraan eegdutti to'annaa keetis jabeessi. Dhiyeenya kanaatuunis jajjabaataa jira waan jedhaniif sirriitti to'annaa ta'e akka gaariitti yoo ni fayyade mindaan keetillee siif dabalamuu danda'a. Saniifuu eegumsa kee haa akka duraan itti jirtuun caalchisiti itti fufi jabaadhu eegin sin ja'a. Abshir abshir kabajamoo narra dhiisituun dalagaatii yaa naatu afaan beekaa akka ajaa'ibatti anaatu beeka akka hattu mitiitiin namni karaa kanaa hunda barree godheetiin egaa akka ajaa'ibatti eenyuuf eenyu karaa kana dabree akka isin adda beekuu dandeessanitiin sirriitti eegumsa qayyatti cimsaa garuu immoo xiqqisho waan si gaafachiis du'aadha takka jira laal maal seete waggoottan shan guutuun isin wajjin hojjedheen jira kunoo hanga ammatti illee manuma keessa hin hojjechaa jira dogoggoroo takka malee hojii xiyya sirnaan akka gaariitti hanga ammatti isin wajjin hin hojjechaa jira. Garuu ati hanga ammatti na amanuu hin dandeenye. Amantaan irraa hin qabdu. Gurba akkamitti kana ittaatummaanu kunoo gaa hanga ammatti si amaneen jiru si amanuu kana alaa kan barbaadda moo waan hin dalaguu fi bakkaan ooluu fi namaa wajji hariiroo qabu hunda takka takkaan akkaasitti himuu barbaadda moo maali? Hayi atummaanuu kabaasaatiyu si amanuu keessa qulfii mooraa qofaa miti qulfii mana guutuu si bira dhiiseetiin deema si kennee takkaatiin qulfii gibbii malee qulfii mana qolloffadhee deemee ni beeka. Ajaa'iba qabda boo. Lakkii kabajamoo dubbiin akkanaa miti. Yoo qulfillee qulfii hunda sina kennitee deemta. Garuu immoo ta sanduuqa xiqqaa warqeen keessa jirtu san bantu isii ati na kennitu tana keessa hin jirtu hundatti yaaleetiin dadhabe. Ajaa'iba! Gurba har'a inumaahu jettee jetteeti qulfii sanduuqa warqee qabduun itti hundatti ilaalee keessaa dhabe jettaasa? Hahaay! Woo kanuma baasaatiyu ani mana eegin sin jee malee mana naaf akka ishee eenyuun sin jee qulfii sanduuqa warqee bantu yoon si kenne akkam goota? Lakkii kabajamoo qulfii tana fuudhee akka biraa godhuuf miti yookaan miti bar. Anis akkuma nama tokko tokkottiin yeroo takka takka warqee sanas baasee suuraa hojii ka'ee alhamdulillah kunoo as geenye jee feesbuuk irratti poost godhuuf malee waan biraatiif sitti hin fakkaatin kabajamoo ana mallee amanamaadha manni keessan mana kiyya akka ajaa'ibatti eega akka nama mana ifee eegutti ani warqee san fudhadhee baduuf miti naamani kan qulfee na jalaa jabeessituuf maali yeroo takka takkaan suuraa ala ka'eetuma akkuma namoonni tokko tokko mana namaa jala dhaqanii suuraa kaanii kun alhamdulillah asirra geenye jaanii suuraa poosti godhanii nuun dararan kanattiin anis oggota akka suuraa poosti godhee Kunoo alhamdulillahi wanti yeroo dheeraa lafaa ture kunoo na harka geesse jeetumaan poosti godhuuf malee waan biraatiif miti akkasin eelaan qabatina kabajamo. Akkas taanaan siifin deebisaa dhageeffadhu. Gaafa waraabessi kutee sareen dutti jechuun afaan Ingiliffaatiin maal jechuudha jettee na gaafatteemi? Dhageeffadhu. Waraaboo is go, dog is. Akkuma nama tokko tokkottiin yeroo takka takka warqii sanas baasee suuraa hojii ka'ee alhamdulillahi kunoo as geenye jee feesbuuk irratti poosti godhu.